kan jaallattu osoo eegduu kan si jaallatu si darba. Ani maqaan koo Eemmin jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhee Harargee Bahaa keessatti yeroo ta'u barnoota koos hanga kutaa torbaatti maatii makiyyatti baradhe. Kutaa torbaffaa ergan gahee booda maaliif akka isaan biyya hambaatti badan beekuu baadhus namoonni hedduun daangaa qaxxaamuranii biyya hambaatti otoo isaan badaa jiraniin arge. Anis gaariifamaa otoo addan baafatiin maaliif akkuma isaaniin banne jedhee yaadeen gammoojjii Somaalee keessa qaxxaamureen biyya Yemen jedhamu tokkoon seene. Yemen qaxxaamurree Saawudii seenuu jirruu mucaa magaala bareedaa amala qabeessa tokko waliin wal barree yeroo natti dubbatu fuula isaa keessa yeroo ilaalu miira jaalalaan na ilaala. Namoonni nu waliin godaanan wal hammannee waan deemnuuf isin lamaan jaalalleedha moo jechuunis nu gaafatu. Walirraatii sekeendii tokkoof gargar hin baanu. Yaada gara biraa tokkollee otoo naaf hin qabaatiin wal hammannee waliin bullaa. Akka nama bakka tokkotti dhalatee guddateetti icciitii ijoollummaa keenyaa kaasnee waliin mari'annee waliin haasofna. Yeroonsaa gabaabduu baatii tokko ta'us haa ta'uutii garuu miira jaalalaa guddaatu anaa fi isa keessatti uumame. Otuu kanaan jirru dallaalaan guyyaa tokko isaatiin ishee gadhiisii koottuu kanaan booddee deemsa kanarratti adda ba'uu qabduu jechuun yeroo isa gaafatu imimmaan ija kiyyarra lola'e. Baay'ees hirqinfadhee boo'uu kiyya yeroo argu jireenyi qananii sun natti hafu malee ani mucayyoon kun otoo akkanatti boossuu isheerraa adda baheen qofaatti dhiiseen hin deemuu jedhee dallaalaaf deebise. Guyyaa sanas dallaalaa faana walitti bu'anii anis na waliin ta'uu isaatti gammadee guyyaa lama toon buliin garuu dabaree koo dallaalaan meeshaa kee walitti qabadhuutii halkan kana baataa jechuun na gaafate. Boo'ees baay'een gadde dargaggeessan jaalladhu kana dhiisee deemuufi innis ani asitti hafuu koo wayya malee ati asitti hafuun kee gaarii waan hin taaneef deemii duuba keerran dhufaa jechuun na jajjabeesse. Jaalalaan illee guyyaa wal argine irraatii kaasnee akka waliin taanu waadaa waliif gallee ani nagaadhaan Saawud Arabiyaa seene. Haa ta'uutii garuu qalbiin kiyya isa biratti hafe. Har'a moo bor naaf bilbilaa yaada kiyya naaf tasgabbeessatoon jedhu yeroon yeroo irratti dabalamee xiqqooshee yoon obse isan argadha jedheen keessa kiyyatoon guyyoomsuu waggaa 4 guute. Kanaan booddee anaanis umriin kona jala darbuu danda'a jedheen hariiroo akkan qabachuu qabu murteesseen dargaggoota kana dura gaaffii jaalalanaaf dhiyeessan. Haa ta'uutii garuu irra deddeebiseen isaan didaa ture. Darbee immoo amala qabeessummaan kan natti dhiyaate dargaggeessa naannoo koo barnootaan yuunivarsiitii irraa eebbifamuuf waggaa tokko isaafi waliin hariiruun jalqabe. Innis akkuma jaalallee koo duraa amala qabeessa waan ta'eef miiraa fi yaada koo kallachumaan gara isaatti godhadheen isaaf keessa koo boojjisiisuun jalqabe. Otuu miira jaalalaa gaarii keessa jirruu dhibeen addunyaa kana rakkisee koronaan biyya keenya ni seenaa. Yeroo kanatti manneen barnootaa waan cufamaniif jaalalleen koo kuni gara maatii isaatti deebi'e. Amantaa isaatti nama baay'ee cimaa fi anaan illee wantoota hedduu na barsiisudha. Yeroo kakatu maqaa rabbiitiin yeroo hundaa kakata. Seeraa fi heera barnoota islaamummaa sirriitti gadi fageessee ni beeka. Maatiin isaa baadiyyaa waan jiraataniif ifaan naannoo isaanii hin jiru. Sababa kanaatti torbeetti yoo guddate al tokko naaf bilbilee bilbilaan sagalee isaa na dhageessisee eebuu jaalala koo na baasa. Maatii isaa hojiidhaan waan baay'ee gargaaruuf anis magaala deemiitii bilbila kee chaarjessii naaf bilbili jedheen jaalallee koo kana hedduu isan dhiphisu. Guyyaa gabaa deemee chaarjii godhee bilbila naaf bilbila. Osoo kanaan jirruu akka Oromiyaatti gaddi guddaan tokko ilmaan Oromoo hunda ni mudata. Kunis du'a goota keenyaa artistii Haacaaluu Hundeessaati. Goota keenya erga diinni nu harkaa nyaatee neetworkiin biyya keessatti ji'a tokkoof ni bada. Jaalallee koo kana waliin
waliin wal qunnamuu dhabne. Lolli guddaas ganda dhaloota isaa yeroo yerootti ni ka'a. Hanganni naaf bilbiluutti of seenu otoon jiruu baatii tokko booddee akkuma neetworkiin banameen bilbila koorratti bilbilee haasaa naasofsiisu jalqabus haa ta'uutii garuu akka duraa ta'uu dide. Baay'ee taphni isaallee jijjiirameera. Dura kana ni beeku maqaa rabbii waamee akka inni hin sobnedha. Yoona kana garuu nasoo jalqabe. Si malee addunyaa kanarraatti namni anaaf taatu hin jiru jedha. Yoon siin dhiise rabbi lubbuukoo addunyaa kanarraatti haa kaasu jedhee si'a baay'ee irra deddeebisee kadhata. Otuma kanaan jiruu fuudhuufidha jechuun na gaafate. Anis wanta qoosunatti fakkaatee maal fuutaa jedheen yeroon isaan gaafadhu akkuma dargaggeessaa dubartiin fuudhakaa jedheenaaf deebise. Maaf qoostaa moona qoruufi jechuun yeroon isaan gaafadhu qoosaan jiruu fuudhuufidha jedheenaaf deebise. Dhugaa jedhee amanuudhaaf baay'ee waan na rakkiseef sammuu kootiin wanta inni natti dubbachaa jiru qoosaa madaa hin yaaddeenii jedheen of amansiise. Haa ta'uutii garuu dubbiin sun qoosaan turre. Guyyaa afur booddee akka fuudhe natti mee suuraa isaaniillee anatti argisiise. Wanta jedheen itti dubbadhu dhabeen afaan koon qabadhe. Gaddees baay'ee na dhukkube. Of amansiisee of jajjabeessuunis baay'ee natti ulfaate. Haa ta'u garuu otoon kanaan jiruu wanti na gammachiisu tokko ammas jireenya koo keessatti na mudata. Jaalallee koo waggaa afurii ol hin dhabe suuraa isaa karaa feesbuukii nan arga. Battalummas hiriyummaa ergeefiin karaa keessaan immoo eenyu akkan ta'e miseejjii yeroon barreessuu fi eenyu akkan ta'e na baruu hin dandeenye. Waa hedduu kaasees guyyaa sanatti taphadhus haa ta'utii garuu walii galuu dadhabne. Bilbila kiyyas ergeefiin naaf bilbilii jedheen yeroon isaan gaafadhu edaa dubartiitu naaf deddeebisaa ture. Haadha manaa isaatu maqaa isaatiin toora feesbuukii isaa taphata. Galgala yeroonni manatti galu wanta na waliin haasa'aa turte yeroo abbaa manaa isheetti himtu innis bulee ganamasaa lakkoofsa koo isheerraa fudhatee naaf bilbilee sa'aatii dheeraa waliin haasofne. Hanga har'aatti akka guyyaa sanaa gammadeen hin beeku. Haa ta'utii garuu erga waan hundumtuu darbee fuudhee daa'ima ijoollee lama godhatee anaaf inni deebinee wal barree. Innis yeroo dheeraa argan eegee booda na dhabee abdii kutatee waggaa lama dura akka fuudhe natti hime. Animmoo jaalala ji'a tokko qofaa waliin dabarsineef baay'ee natti tolee gammadeen gara fuulduraatti illee si waliin karoorfachuuf abdii godheen waggaa afur isa eeguu koo yeroon itti himu baay'ee gaddee har'allee haadha manaa isaa dhiisee na waliin akka jiraachuu barbaadu natti hima. Ilmoon dubartii daa'ima godhattee isa jala waan jirtuuf gonkumaa jireenya keef kana hin raawwatiinii anaafis kan rabbinaaf kenne jireenya koof hin dhabu jedheen obbolummaamaan hanga har'aatti waliin haasofna. Rayaan koo lammaffaa dubartii gara biraa fuudhee jireenyi naaf hin taane ammayyuu otoon siin dabaladhee fuudhee sin jiraachisaa anaan jechaa jira. Akka inni na jaallatuu fi akka ani isa jaalladhu beekus haa ta'utii garuu kan koof kaansaas dhumeera. Otoo na jaallata ta'ee anaan dhiisee nama gara biraa waan hin fuuneef jireenyuma kee jiraadhu jedheen ofirraa tiisa qabe. Waggaa afur kana keessatti nama baay'ee na jaallatu hedduu argadheen hin ture. Haa ta'utii garuu kan ani jaalladhu nama gara biraa waan ta'eef ergan nama hin jaalladhu dhabuu koos mirkaneeffadhee dhiira karoorfatee na jaallatu jaalala dhugaas anaatiif naaf qabu hanga yoonaatti hin arganne. Meeriyoonni koo maal akkan ta'uu qabu, maal akkan godhu yaada keessan naaf qooda. Jaallatanii dhabuu jaalalaan dararaa keessa seenuu rabbi isinaa oolchu. Ana obboleetti keessan emma Saawud Arabiyaarraa ulfaadhaa nagaatti galatoomaa. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftoota qophii Oromiyaa 24. Nagayaaf jaalalli tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aa xalayaa obboleettiin keenyi emmi Saawud Arabiyaarraa nuuf ergite siniif dubbisee hin ka'a. Akka isin irraa barattaniif hubannoo cimaarraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada jajjabinaa obboleettii keenya jajjabeessuu danda'u akka qooddanii fi kabajaan isin hin gaafadha. Egaan akkuma dhageessan xalayaa kanarraatii wanta
wanta guddaa ta'e tokko barattanittu jaalala keessatti abdii kutuun gaarii miti. Haa ta'uutii garuu rakkoon akkasiillee nama mudachuu waan danda'uuf waan hundumaayyuu of eeggannoo naa taasisnu kan jedhu dhaamsa ani isiniif qabu qophii kanaaf kan guyyaa har'aati. Qophiin guyyaa har'aaf isiniif qabadheen dhiyaadhe kana fakkaatti hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa kan turtaniitiif guddaa galatoomaa isiniin jechaa laayikii fi sheer akkanumallee sabiskiraayib gochuun akka na deeggartanillee kabajaan isiniin gaafadha. Namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u isiniif qabatte waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenya erga taatanii booddee xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u qabaattan karaa telegiraamii karaa lakkoofsa bilbilaakiyyaa duwwaa 937 38 6564 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiis tashoomeeti. Qophii gara horaatiin guyyaa horii hanga walitti deebinutti bakka jirtan maraan turtii gaarii.